Wal baradhaan mee. Hanan Said Bayani. Hanan Said Bayani. Sa'id Bayaan. Hanaan Sa'id Bayaanii. Maal jechuudha? እሷ ኦሮሞኛ አትችልም። Akkuma dhageessa kana Oromiyaan beektu እንግሊዝኛ ብቻ ነው የምታውቀው። ታውቂያለሽ ምን እንደሆነ? እንዴ ሰኢድ ባያን እኮ አለች። ማስቲሙ እንደ ተገጣጣማ ታዲያ የሰኢድ ልጅ ናት። አሚና እንዴ ያምሻል እንዴ? አሚናኛ ጨንቆን ነው አንቺ Kun beeku. Mucayyoo haati dhiiste biraa kutte sooditti. Amma abbaan duraan bira dhufaame abbaan kiyyoon dhufu jettee dhufte. Mucayyoo tana amma Saayiditti himne yookaan Sumayyaa yoo garte wal lolanii adda baaniiti. Isaanillee dheengadda kun Jamiila argatanii. Aartee adda baani akka gootu mee nuuf himi. Ilmoo xiyyaa jedhiin yookaan biyya teenyaa dhuftee jedhiin. Himaratte. Yaa Rabbi Saayid bara waggaa 10 gaa eega dhufe. Sumayyaa eega fuudhee amata torbaami. Kana san dura irraa dhaleela. Walolanii adda ba'an khalaas. Laa ilaaha illallah. Shuf narki tokko nu bargaafa inni qaawwante irra jiru hin taajira shuf. Shuf. Eenyu kun? ሀጂ ሹፊ ሀጂና አብዲ ነው አሉ ነው የሚያውቁት። ሹፊ እዚህ ጋር ሀጂ Sa'iid. Sa'iid gaafa Kuni Sa'iid, kuni Hajji. Tun xiqqiccilee. እቺ ናት። Hayya maal aqsa kijibna kaamila amma manna. Tanaatu. Tana kun walaa amma tokko nu jabeessa. Ayya. Go. እሱ እኮ ለትምህርት ቤት ክፍያ የሁሉ ነገር ይከፍልልሻል። Go with your sister, okay? She is your sister. Today is ka መጨረሻ, okay? Okay. Inkooliyaa kee nuti nu dhugaadhaan afaan sitti nu beene. Astaghfirullah yaa Rabbi Allah. Ani bara afaan Ingiliffaatti sin beeku, Amaariffaa sin beeku, tanaaf kana jaani natti kobliin qaba. አንቺ ጋር ትግባ። ያ ረቢ አስተግፊሩላህ አልዓዚም። እርግጠኛ ነሽ እንዴ ግን የሰው ልጅ ነሽ? Don't worry, oh? Don't worry. She your sister or your mother. No problem, okay? ኧረ ኧረ ተው ወረብ እናትሽ ናት እያላት እኮ ነው። አዎ yeah, you need sister, you need mother, she anything, okay? Don't worry. خلاص ተከባበበና አሰላሙ አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱህ። ፍሬ ቶል በይተኒ ፍሬ አባዬ። ማ ፊደት ቆያት ያናፍ ሱመያ ማን አመጣሽ ፍሬ? የእናቴ ጓደኛ። ከዛ ለማሰጠችሽ አሚና ናት የተቀበለቻት እንጂ ሴትዮዋ ላይ? ስታመጣ አሚና አሚና ያናፍ ሱመያ ደርባስ ደምታት ምጭ ወጋ ሰገል ወጋ 10 guutuu aladho isan Waggaa 10 guutuu aladho isite. Waggaa 10 guutuu aladho isite. Maal mas fofolee namarraa fuutaat hin beeku jettu nama sikkeen Akka nam tokko nu dhageenye Sa'iid khalaas. Mee kun amma wal lolchiisu Sumayyaa Akka namni tokko nu dhageenyetti inumaatu isintu fidee asin jira waggaa 9 guutuu ilmoo aladho isite guddiftaas. Sumayyaa yoo dhuftee maal nun jette boqoyaa nama maal Waan feete siin haa jettu akkamitti dhoosita waggaa 9 guutuu ati sila. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota daawwattoota keenya baga jiraattan jechaa guyyaa har'aa maal qabannee isiniif dhiyaanne yoo kan jettan taate mucoo asitti argitan tanaa fi hawaa wajjin jirra. Sumayyaa irratti prankii ajaa'ibaa dalaguu deemna jechuudha. Prankiin jedhamni Amaariffaan gadhiifama Sumayyaa waan Amaariffaan beekneef afaan Oromoon beekneef Amaariffaan gadhiifama Sumayyaa irratti prankii boombii dhoosu daleena eegas immoo deebisneet Aminaan osoo hin argin Amina irrattis dalaguu deemna jechuudha. Amina irratti kan daleenu maali? Mucoon tun suuraa isii yeroo isiin dhalattu anaa fi Hajjii Shaashetuu yeroo isiin ijoollummaa anaa fi yeroo san akkuma biyya kan dhufneen haariyaa waa takka hin qabnu haariyaa dalagaa hin qabnu maal jenne haati isii yoo san isii ollaa bira gallee nyaata nu gootee nu bilcheessitee nu nyaachistee nu obaastee akka obboleetti akka haadhaan nu taatee turte isilleen haati isillee yoo san garaa qabdi. Yeroo san ulfa baatii jahaati wajjin eegas gaafa isilleen dhaltutti gaafa isiin deettutti wajji wantaa jennee nullee gargaarree yeroo isiin dhalattutti fiffiinee haakimii wajjin deemnee maal jennee qaamas dhiinee maal jennee haala saniin gaafa isiin dhalattu nutu qaama isii dhiqee jechuudha amma guddattee waggaa 10 guutuuf guyyaa lamaa fi waggaa 10 geette jechuudha anaaf hajjii jechuudha Shaashee akkasitti waggaa 10 har'aa gaafa isiin dhalattu qaama dhiinee Sumayyaan hin beektu nam tokko isiin beeku suuraa gaafsa wajjin kaan akka carraatee waan argadheef prankii irra dalaguuf fide jechuudha. Kanaaf yoo san ollaa waan turreef akkasii wajji turre amma immoo erga waggaa 9 guutu addaan turre Sumayyaa faallee waliin beekanii nullee akka sareen illee gaafannee waan biraa yaani malee karaa biraatti walitti dhufeenya waan hin qabneef jechuudha walitti dhufnu turre amma haalli nu mijaa'ee wal agarree suuraa gaafsa illee irraa fudhannee mana isaanii dhaqne kanaaf akkasitti irra prankii dalaguu deemna jechuudha. Prankii Sumayyaa irratti eega dalageen booda deebisee Amina irratti dalagaa kun hawwa bira dhiisanii deemanii waan akkasiiti. Mucaan Tasa'idii. Suuraan gaafsan yeroo isin dhalattellee kaasaa ture kun akkanuma. Suura yoo san isii yoo xiqqoo sanii Jamiilaa fakkaatti. Kanaaf kama isaati ittiin akkam goone Sumayyatti himnaa jedhaniinit haala saniin Amina irratti piraankii dalaganii yoo haalli nu mijaa'ina biraatti illee hin dalayna jechuudha. Akkasii isin wal isin barsiisaa hawaasa lambeechoo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, isilleen afaan Oromoon beektu Amaariffi malee አንቺም ሰላም በያቸው በእንግሊዝኛ በያቸው። ይሄ ኦሮምኛ How ስለሆነ are you? ጮክ በይ። Hi, how are you? My name's Hanan. I'm 9 years old. Still one day to get in 10. Eewa. Akkasin jette isin Ingiliffaa fi Amaariffa qofa beekti jechuudha. Fi Arabanyatti jaallasha. Arabii beekti jechuudha. Akkasii mana gallee Sumayyaan kofeera jirti. Sumayyaa irratti eega daleenee booda deebisnee Aminaan osoo hin argin Amin irrattis deebisnee daleen jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura mana gallee haala mijeeffannee kaameeraa dhoksine piraankii boombii dhus kan irra daleena. Hanga dhumaan wajjin tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Fixe. እናውራ። Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkuma argitan finnee dhufnee jirra. Sumayya irratti piraankii daleenee xumurree ana man dhokadha. Jadii damma Aminaan ni dhufti. Yeroo isin dhuftetti eenyaa isin dhuftutti yoo dhufus baate isin dhuftu jenne akkuma isii sagalee dhageenyen yoo argine balbala yoo isin dhufte Aminaa too beena nam tokko kaameeraa an kaameeraa dho'isa dhokadha. Isin immoo isirra daleedan uffata isillee kunu fidaniit suuraa isillee ka ijoollummaan kunu hajjii fa'a beekaa icciti. Hajjii fi abdii qofa beekaa. Kanaafuu mucayoon akkanatti tasa edii dhalchee amma Sumayyaan mana hin jirtu. Sumayyaa yoo dhufte akkam goone itti himnaa maaltu uumamaa? Jennee. Yookaan ati tiyyaa biyyarraa dhufte jedhi kijibii yookaan akkam goone itti himnaa ati itti miti nu sodaanne ani fawwaan jettanii። አዋቲያታለሽ እኛ ፈራን ለሱመያ መናገር። የሰኢድ ልጅ ናት። ይኸው ካላመንሽ ፎቶ አለ የሚያውቁት ሀጂ ናቸው። እናቷ ደግሞ እንደነገ ሳውዲ ሄደች። የሆነ ሴትዮ አምጥታ እዚህ ያስቀመጠቻት። የምናደርገው ግራ ገባን። ለሱመያ እንዴት ብለን እንነግራት? ይጣሉ ይሆን ወይ? በእሷ ሀሳብ ቢለያዩስ? Heduu adda sababa isii faa jettaniitiin Amina itti guuttanii waan isin jettu laalla. Kaameraan isin yoo sanitti yeroo Aminaan dhufnutti eegas wal dachaan jechuudha nagaan nuuf tura. She can. She's the work is prank. ቆየች እኮ ልክ በዛ Yaa akka maaltu jira miti kaamila dirqama sitti hajamne wayi nam tokko si jala dhufe. ለማን ተዋወቂያ ስምሽን Said Wal bira dhaanne. Hanan Said Bayan. Hanan Said Bayan. ሰኢድ በያኔ ሀናን ሰኢድ በያኔ ማለት jechuudha. እሷ ኦሮሞኛ አትችልም። Akkuma dhageessa kana Oromiyaan beektu እንግሊዝኛ ብቻ ነው የምታውቀው። ታውቂያለሽ ምን እንደሆነ? እንዴ ሰኢድ በያኔ እኮ አለች። ማስቲቡ እንደ ተገጣጣማ ታዲያ የሰኢድ ልጅ ናት። እንዴ ያምሻል እንዴ? አሁን እኛ ጨንቆን ነው አንቺን ለማማከር ነው አሁን የፈለግንሽ። የሰኢድ ልጅ ናት። Amin akkasii miti mana dhogee. Haati si dhalte Said dhoosaa jira duraan. Itti tan hajjii malee nam tokko hin beeku. Mucayyoo haati dhiiste biraa kutte sooditti. Amma abbaan duraan bira dhufaame abbaan kiyyoon dhufu jettee dhufte. Mucayyoo tan amma Saiditti yoo Saiditti himne yookaan Sumayyaa yoo garte wal lolanii adda baaniiti. Isaanillee dheengadda kun Jamiila argatanii. Aartee adda baanii akka gootu mee nuuf himi. Ilmoo xiyyaa jedheen yookaan biyya teenyaa dhuftee jedheen. Himaratte Jechuun kakalaas kan amma dubbatin jaarsa jaartin. Haa dhugaa jirtu dho'istanii yoo dho'ista yoo dhugaan ta'e sana taate Bari guddoodha. lallabin kan maatanaa'u lallabiniiti. እኔ የሆነ ነገር ልነግርሽ ነው። የእናቷ ጓደኛ ነች አምጥታ እኛ ላይ ጥላት ሄደችው ማለት ነው። አባቷ ሲመጣ ለአባቷ ስጡልኝ አደራ ልጅቱን በቃ አየሽ፣ ሰኢድ እስከ ዛሬ እየረዳቸው ምናምን እያሳደገች ነበረ። 2 ወር ትቷቸው ሲጠፋ ልጅቱን ወደዚህ ማምጣት ነው ያላት አማራጭ። እና የት ተወልዳ ነው እሷ? የት ነው የተወለደችው? Lallabin kaa'amee miskiin የተወለደችው ልጅቱ ምስኪን ነች፣ ምንም አታውቅም። አሁን ልጅቱ ምንም ጥፋት የለባትም። ታውቂያለሽ አሁን እኮ ለሱመያ ጥፋት አለበት አላልኩም። ይሄ ቀለዳችሁ እየቀለድን አይደለም። ምንኛ ነው ታዲያ? ጀዲድን ይችን የምታክል ልጅ እንዴት ደብቃታል? Amma fiddee ደረጃ dhiftee kuttee bakka ደረጃ ላይ ነው ጠላች ነገረች ሄደ እሷ ስመጣት እነሱ የምጠላል እንፈለጋል akka isaa walolan barbaaddee ደረጃ irra fidde duraan nutu dafee rabbi nasiiba Sumayyaan koofeera jirti asin jirtu mucattiiti jedhi mana kaay Waa imaratte keef maraatte akka mucaan guddaan tun mucattiiti jedhamu. Kalaas obboleessa kiyyaa jedhi Jamiilaa seene? Ahamma ishee waan neeteettu maali beekta akka isaan hin beekne mucayyoon teenya biyyarraa dhuftee haadhaa jirtee haati Ee dalagaa akkamitti jirti. dhuftan jiru? Almuhim ati akkanuma jii akkasuma Sumayyaa fi isaa wal lola suutatti himna tasgabbeessine yeroo kee tura keessa. Umriin kee meeqati? Nine. ናይ Waggaa biyya kana dhufe waggaa meeqa? አታምንም ዛ Sanii miti wayyaa rabbii wayya. Sai bara waggaa 10 gaa eega dhufe. Sumayyaa eega fuudhee amata torbaami. Kana san dura irraa dhaleela. Walolanii adda ba'an kalaas. Laa ilaaha illallah. Shuf narki tokko nu bargaafa inni qaawwanta irra jiru hin taajira shuf. Shuf. Eenyu kun? ሀጂ ሹፊ ሀጂና አብዲን አሉ እውነቱን የሚያውቁት ሹፊ እዚህ ጋር ሀጂ Sa'iid. Sa'iid gaafa Kuni Sa'iid, kuni Hajji. Tun xiqqiccilee. Siidha. እቺ ናት። Hayya maal aqsa kijibna kaamila amma manni. Tanaatu Tana kun walaal amata ሹፊ 10 ወላሂ dura. እቺ ራሷ ናት ልጅቱ ናት። 12 አመት ያኔ 12 ያኔ አሁን 2012 መጨረሻ ነው። አሁን 10 Kanaafuu ዓመቷ ati amma mana dhageessiif nima dirqama kaamila maali haaqii waan akkanaa mi'eeti immoo dooniif jaarsa kee qabaatte kan sirra godhe kee. Jaarsa koo waan akkanaa godhe sitti himnu nuti ni beekta suuta kanaafuu wal lolanii adda ba'aniiti. Obboleessa kiyyaata adeera kiyyaata saahiba kiyyaata. Akira dhagamu oolti sila bicoo maa dhoysan. Akkanatti bari namatti himani tajaajila namatti himantuuni waa Jarjara walitti mini balleessa. man kasuutallee haa ta'u. Hanga summaayee waa xiqqaatullee hanga jamiilaan guddattu kalaas. Mana torba kutaa wajjin Hanga jiraatu ni jamiilaan guddattu. Bar duraan baatti lama eega bira dhaqin ነገር ስንት ወር ነው ካልመጣ ሰው? 2 ወር ብቻ ነው ከነሱ ቤት የቀረው። 2 ወር ሲቀርባት እናቷ እየሰራች እናቱ ሚስቱ ነች ዞሮ ያ አይ ሚስቱ ናት። 2 ወር ጠፋባት። የትምህርት ቤት ክፍያ፣ የቤት ኪራይ፣ ሁሉ ነገር ሲቸግራት ልጅቱን ለሱ ሰጥታ ስደትን መረጠች። በእግሯ ሄደች። አሁን ትግባ አትግባ አይታወቅም። ሳምንቷን ነው ከሄደች። አናንተ ታዲያ አሁን መፍትሄ ምንድን ነው? خلاص ማሪ amata የጥንቱ lama ማን amata lama bira kaya amata lama gisee bira teessifte citichi booda ni baasna amata lama booda laannoo jamiila nagasitti ni gudde 2 ዓመት እሷ ሲቀመጥ አዎ ከዛስ ሱመያ ይነግራል ጀሚላ ይሻላል ከትልቅ እንደዛ። ከሆነች በኋላ አዎ 2 ዓመት ሙሉ ምን ለመደበቅ ያስፈልጋል? ማናገር ቢፋቱ ስብድ ነሽ እና አንቺ ደግሞ ቢፋቱ ሳም 2 ዓመት ሙሉ ትደበቅ ነው እንዴ ታዲያ ልጅቷ አባት እያላት ሱመያ ብቻ ያኔ ነው በድብቅ ልጁን ያውቃት የለ እዛው ለአንቺ እየረዳች ሱመያ አንቺ qofa ጋር ትቀመጣለች። beekama ለቤቱ ሱመያ ብቻ ነው። qofatti nim waan nama biraa hundi aadini itti himna inni itti himna atis akkuma obboleettii teetii yookaan intala teetitti akkuma godhe godhe nu jabeessi. Kanam tokkotti himne kaamila daruuri kun wal cinaa dhaabbachuu qabna gisee akkanaa tanaas jaarsa jaartiin bilaash hanga rabbii wali qabaa jeela wal jibbees wal kan wal deebisaa jee malee adda baasaan jedhe amma nuti yoo itti geessine Sumayyaa fi Sa'iid adda ba'an. Yani dhalmaan feetee yoo isa dura fuutee ilmoo qabaatte na hin feetu dhiirtillee akkasuma kanaafuu ati amma nu jabeessi. Aya. Go እሱ እኮ ለትምህርት ቤት ክፍያ የሁሉ ነገር ይከፍልልሻል። go with your sister, okay? She is your sister. Today is ka መጨረሻ okay? Okay. Kooliyyaa kee nuti nu dhugaadhaan afaan sitti nu beene. አስተግፊሩላህ ለዚ ያ ረቢ አላህ ትግስት Ani bara afaan Ingiliffaatti sin beeku Amaariffaa sin beeku tanaaf kana jaani natti kooliin qaba. አንቺ ጋር ትግባባለሽ። ለምን አማርኛ ትችላለች ልጅቷ። እኛም እዚሁ ስላለን አብረን እኮ እናውቃለን ሚስጥሩን። ብቻ አንቺ ታዲያ አንቺ ሚስጥር ክፍል ለምን ታስቀምጫት? እንዴት አድርጌ ማናት ብዬ እድልሽ አውቃታለሁ። ከሀገሬ ነው የመጣችው ብለሽ ነው? ከየት ከኢትዮጵያ ሱመያ ያኔ ሁሉንም እኔ ታውቃለች። የሰፈሬ ልጅ ናት ብለሽ ታውቃለች። ሱመያ እሷ ታውቃለች። Ni ታውቃለች። beekti si waan isin taate hunda ni beekti. ሁሉም ሰው እኔ እዚህ ሰው እንደሌለኝ የኔ ዘመዶች እዚህ እንደማይመጡ ታውቃለች። የኔንም እንደዛው ታውቃለች። እንደዛ አንቺ በሆነ መላ ትሸውጃታለሽ። ከሸወርኳት ነው እንጂ ዙሮ ዙሮ አይዋ፣ ከኔ አካባቢ የሚመጣ ሰው ራሱ ታውቃለች ሱመያ። ትሸውጃታለሽ። خلاص ያኔ ሌላ ሰው የሆነ ሰው አምጥቶ خلاص አስቀምጦ አሁን ተው ጨርሰን خلاص ወሊ ገለሚ ካምላ nu jabeessi. ያ ረቢ አስተግፊሩላህ አልዓዚም። እርግጠኛ ነሽ እንዴ የሰው ልጅ ነሽ? Don't worry, oh? Don't worry. She your sister or your mother. No problem, okay? ኧረ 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 ተው ወረድ እናትሽ ናት እያላት እኮ ነው። አዎ yeah እህትሽም you need sister, you need mother, she anything, okay? Don't worry. خلاص ተከባበበና ወዲ ገለ ጅራ አይ ገቡ ሲደም ወሊ ገለ ጅራ ተማም አቴቱ ነበር ያለ ረፍቀው ጀቴሚ አይዋ አሰላሙ አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱህ። ፍሬ ቶል በይተኒ ኤሳ ቪዲዮ ብረከተት ፍሬ አባዬ አ ማ ቪዲዮ ትቆያት ያናፍስ በያለች ማን አመጣሽ ፍሬ? የእናቴ ጓደኛ። ከዛ ለማን ሰጠችሽ? አሚና ናት የተቀበለቻት እንጂ ከሴትዮዋ ላይ? ስታመጣ አሚና Aminaa ati anaaf Sumayyaa adda baasuu deemtaati mucaa waggaa 9 waggaa 10 guutuu ala dho'isan. Waggaa 10 guutuu ala dho'isite. Waggaa 10 guutuu ala dho'isite. Maalumas fuffolee namarraa fuutaati hin beeku hin jettu nama Amma sikkeen. akka namni tokko nu dhageenye Sa'iid haala. Mee kun amma wal lolchiisu Sumayyaa. Akka namni tokko nu dhageenyetti inumaatu isintu fidee asin jira waggaa 9 guutuu ilmoo ala dho'isite guddiftaati. Sumayyaa yoo dhuftee maal hin jette mucaa nama maal. Waan feete siin haa jettu akkamiin dho'isite waggaa 9 guutuu ati sila. Akka maaliif yoo dho'isee maas cinqate. Maaltu cinqe? Kanaas waan uumame dongoraan uumame Kanaas dongoraan. eega uumame dogongoraan uumame eega uumame himuudha kaawwa ati 7 guutuu kijiba wajjin Waan jiraatan. duraan hin himin haati himuun feetu abadan. Haati himuun feetu abadan akka nama tokkotti. Ani intala Sa'iid jennaan amanuutu hin jiru abadan. Amma ilmaa waliin mimmaramte isaa akka nama waan gaarii hojjete tokkotti. Tamam. እናስስ ፍሬ ሳውዲ አረቢያ ሄደች። ሳውዲ ሄደች። Ati maal irraa fuudhisi? Jaartileen suuti si jalaa kutte. Ati maaltu irraa fuudhisi? Jirta ilmoos maa irraa hin gannaare hin gataare asitti argite. Maal cinqati qoy eenyu fuudhisi jedhe eenyu irraa fuudhisi jedhe. Eenyurraa nam tokko irraa fuudhan isaan lamaan biratti argite. Maal nama taate? የሆነ ሴትዮ አመጣቻት። አሚና ተቀበለች። ችግር የለውም። Ati maal fuutee namarraa? Namtitti wayitu nagarra isaan biratti argite. Kun hawwaa maa jettire? Yaa kee kun filimaa dhiisaa nu. Kaamila amma ati ol qabdee finna. ጀዲዲ አይ ጀዲዲ መራተን ይዛ Ayyaa. እኔ አሁን እንዴት ተገናኘሁት? Amma jarra fakkaana jarra akkamiin lafa kana akkana jechuu danda'an? Isaan akkana jiru danda'an amat 9 guutuu micoo akka gargar. Tamaam ati maaliif namarraa fuute amas 9 19 waan dho'ise ati an jiruu kee keessa maa seentaati? Jiruu kee Anaaf keessa. Sumayyaa adda baasuu deemtaati? Ana an jiruu nagaa manatti sii dhufte micoon haati taarifa kuteettee jedhanii kun isaan. Mana maaliif beektu waggaa 9 dhuftu akkas taate nam tokko mana isin mana kiyya hin beeku. An akkamitti beekee fidee kan dho'isitu anarrallee. Namitti isin fidde maa irraa fuutate eessa fidde yenni taqabalchaat addaanoo si. ወደዚህ አመጣቻት። ደረጃ ላይ Maa irraa fuute mana Sa'iid hin beeku Aboon jechuudha. kijibin hundi keessanii wallahi kijibu jirtanii amma. Mana Sa'iid hin beeku jechuudha. Mana Sa'iid hin beeku. Akkamitti mana kee wallaalamee rabbi eetee yoo mana tokko keessa olin. Namitti isin fiddeen maali jetteen qoratta. Namtitti duraan anarra lal'asu jirtaa mi daa'imattii waa anaa fi namtitti sanumaa wal barsiiftee namtitti taate namtitti wayiituun agarre aslan. Tasi kennite hin beeku jechuudha akkas maa irraa fuute mana Sa'iid hin jennaati. Abbaan argite yoo fidanis kennan durumaa fuutaati. Ati suma irraa dho'isu jirta hunda keenya irraa dho'isu jirtaa miti akkamitti beekee irraa fuudha silaa yoo yaaddate. Akkamitti beekee irraa fuudha? Waan sin maa seentee irraa fuuta maali nama daa'ima fidanii yoo si kennan akkamitti irraa fuutee fuuta? Tanaaf Beekne kami fuuta? Ati amma kalaluu qabu eenyu kalaluu eenyu amma ati amma Anaan lola ka anaaf Sumayyaa adda baasuuf namitti irraa fuutee as mana naa galchiteeti. Anaaf Sumayyaa adda baasuuf mireeti. Maal gochuuf? Eessa dhaqxe? Akka jirtu dhaltee fiddeen halas na bira. Eessa dhaqxe? Ammallee Sumayyaa bira geessu dhaabadhu. Eessa dhaqxe? Gantaa margee Dhaabadhu eessa dhaqxe? Margee gabbuusu Maaliif deema. gabbuusta? Takkaa jirtu dhaltee dhalsitaa miti. Wanni buustuuf maaliif maaliif buusta? Halas na bira haa geettu haa. Dhaateetu Eewa. dura maaliif fuutee amma maqaa na balleessuuf amma namni dhaga'e? Mushi maqaa si balleessu osoo hin ati dhaltee takki jirtu dhaltee haati taarifa irraa kutte amma immoo fiddee sinasitti galchita. Akka isaa anaaf Irra Sumayyaa lolta mijiyyoo taa'ee akka isaa anaaf Sumayyaa karaa yoo gajji gubbuun argite baabaa namitti akkam ta'uu deema anaaf jiruuti anaaf Sumayyaa dhali waan waggaa 9 Kijiba ree himaa basi jette dhugaa. mana keenya ka waggaa meeqa ijaaran diiguuf amma isaa dhumatti akka guyyaa meeqa dho'isa gara Haadha isii taphata meeqa taphatte mana isii baati. Ana itti taphadhe argite waan guyyaa tokkitti dongoree uumamee dhalatte kanaas eega dhalatte haati didde Baatii lama kan nurraa fe'ette abbaa kee abbummaatti wajjin jiraachuu jiranii. Kanurraa hafeen dhaqee gargaarsa fi mana barnootaa irraa kafalan waan biraati miti kan isin jettu. Isin jireenya isii kaballeessitee daa'ima tattee si alatti si wajjin guddiftee amma jiruu dhabnaan jiruu isii. Ati namittiin fira keeti moo maaliif si qaltee? Abbaa kee taatu kan maal takkaa. Wanni si karaktertuuf maal ree? Kaamila walla waan hin taane daleedee irra. Eebi akkamitti waan kana goote? Yaa akhi. Yaa ki usa ustaniitu min kijibina ala dhadhalu jirtani taa hundi keessanuu. Dhaldhalu jirtan. Hin dhaltuu reeti illee feete dhalli. Ee baaboo ani baa waan xiqqaalaa dhaluun baan intalas muslimaa ta'e abbaa kiyya. Ee nokka taate. Tamaam wanta maaltu eegee keetillee dhokatan guyyaa takkaatti saaxilamuun keen oolu eeggachitii namaa saaxilti. Rabbi nama iccitii namaa saaxilu isallee saaxila rabbi. Yoo achitti qabaate saaxila muree adilmoo Si seera isaa saaxila ganaa silaa isillee ilmoo saaxila. qabaate. Maaltu beekoo dho'istee jiraate? Allah. Akkamitti waan akkanaa dalaydate? Eebi dame. Mana qalama adii Sumayyaan dibame illee qalama isillee gurraacha takkuma yaa sunuu akhi. hundi ilma waramaati nafsu. Waan takka garaagarummaa hin qaban. Namaa miti amma waggaa meeqaan Sumayyaa Isiin amata 9 guutuu yaa takka itti kophaa guddiftuu dhalaata. Ilmoo hagana geettu qabaa kiyyoo dhageette Sumayyaan amma ani Sumayyaan akkamitti jiraachuu dandeenya? Akka feetanitti jiraata akka itti seentatti keessaa baata amata 7 guutuu maaltu dho'isi siin jedhe. Sitti na dirqaa? Sitti na dirqaa haga ammaa dho'ifadhee Dhufte taa'u kaa kun jira. manatti dho'ifattee miti. Maa irraa fuute namitti sitti Ani yoo amma namitti argee namitti ho'ituu isaa agarre nama namatti Amma kanaan dura namitti arabnitti bira fidanitti ilmoo isaa dhibee ta'ennaan hin beeku itti deebiste sun ofirraa. Hin beeku waan isaa akkas maaliif beekan? Maa irraa fuute onnaa itti mana. Namni isin baabaa akkasitti banamnaan akkasiin waa qabda beeke malee aslan. Dura maaliif gadi hin deebisne namitti irraa maa fuuteeti? Namtichi ho'itu irraa fuudhan namtichi dabalcha tana irraa fuudhata biraa jiraatti hin jirti. Tam isin? Kunoo isin irraa fuudhe kaan. Isin Kan waa kan isheen ተቀበለች? እሷ ለተቀበለች እነዚህ በቃ እንደዚህ ቁጭ ብላለች። አካባቢ jirti yeroo ከዛ አላላስ በኋላ ጀዲድም አይቷታል። እሷ ነው አይደለም ይዛ የመጣች እንዴ? እኔ እዚህ ስትገባ isuma duubaan hin dhufe. መጣው እዚህ ትቀመጥ ብላ አስቀምጣት ወረደች። Kaamilaan kijibe. Amma dubar mana qalama Aboo kijiba gurraacha guddaa kana ustaniitu afuufii naa kaasa uummata maal taatan sa? Kijibaa mi bar kun waan harkina dubbachaa jirra. Aboo ustaniitu kalaas usa. Mana kee waggaa meeqa ijaaree? Karaa zayidumaa yaadde. Mana kee kam waggaa meeqa ijaarte? Isiin namaa miti taate jireenya isii jala Mana balleessite. diiguu deemtu mana waggaa meeqa ijaarte? Eh? Isiin namaa miti qoy sun dhalaa miti. Maal siin qeesiifate kana maama si naqate? Kan namaa waan naqu hin jiru isiillee barnamu waan miti. Maal si naqa keessi isii yoo Ija ilmoo dhaltee irratti jettee waggaa 9 guutuu guddiftee amma gisee sin taa'ee Keessi maal si naqa keessi darbeeti waan ta'e ta'e anamma mana kiyya. Darbeetii tam darbitee boodallee zajattu deebiteetuma si qabdi. Isin naa kafala jeza. Rabbi si kafala. Maal si gara rabbi kafalu dheedu maal si mudde? Ajaa'iba qabda wallahi. Haga rabbi kafalu hedduu sirraa kafala yaadin kun amma sirraa kafalu eegale. Maal ajaa'ibsiisu. Amma akkam goona tamam. Kun as na bira haa na bira haa teettu haa deemtu sin Yoo booda Sumayyaa bira baaba Sumayyaa bira baaba itti ol kaate kam ta'a? Kalaas abbaa kiyyaa fi isaatti isa wal fakkaataa mijoora. Yoo ani Sumayyaa wal lollee adda baan hin gammaddaati. Wal loltanii adda baata isa qiyaama. Aarteetiniin yoo wal lollee adda baan akkam goota tamam amma Sumayyaa malee sin beeti. Maan dho'isaa gachiisii kan hundi dhaan dho'isee alatti waan jechuun jirtu jetti. Akkam goota tamam. Waan isii duraatti beekaa. Masummaa fudhata akkam Osoo goota? isiin hin fuudhini osoo. Akkam goota Ana tamam. maaltu nagaa jisee akka sanitti keessaa baasa sayidoo maal ta'e? Akka isheen keessaa baya. Eeyyoo. Masaaxiltee adda nu baastee deemu deemta. Hai eessa deemuu deeman mijoo manatti sii dhufte kun asumatti arge asitti. Maa irraa fuutee namitti namanitti irraa maa fuutee laati? Ol fuutee maa ol naqxe asitti? Osoo ati fuutee ol naqu baatte darajaa irraa gad deemte. Maal godhu ol naqee asitti itti dhufee sin jedhan dhageettu. Amma akkam goona tamam? Fuutee ol naqxe. Akka feete godhi. Akka feete godhi. Akka feete. Kanaaf irraa fuutee namitti. Maal maaltu dhagee? Amman taana. Anaaf si hojii dhaqee irraa dhaleessa qallitti namaatti irraa. Osoo Sumayyaan dhufin namitti itti duriitti akka irraa fuutee itti deebisi. Dongoreetiin Se'id Kibiraa Se'id Yamanidha itti itti geessitamu. Dafii natti bilbili amman tana bakka irraa fuutee. Irraa fuututti mijoo na biraa teettu barta kaa'u deemtu. Hai. Yaa Saraate. Yoo Gisee kan deemtetti ni haadha isitti taphatta. Gisee kan dhuftee mijoo taa'ee haati biraa kuttatti. Gisee isii irra dhaabattee kana laltu kana maal sitti dhaga'ama? Yoo baabaa nan geettu Sumayyaa biratti. Haga feete baaba maaliif baaba sin jetti sirraa dho'isira kalaas naatti sirraa dho'isa. Eessa geessite? Keemiti irratti lolte mijoon dura Tamaam amma eessa haati biraa geessite? Eessa deemte. geessite amma tamaam? Amma kasanii dhiisaa. Of bira fida haa. Asmoo. Eewa. Yoo baabaa nan geettu. Ol baatu Sumayyaa Jalatti akkuma se'a gabbuu noo. Yoo tasa gabbuusa siif Sumayyaa walqixa gadi bu'in asin gisee inni si bira hin jiru. Ah baaba. Qofataa deemaa oolu asumatti. Duraan rukattee Isiinuu amma kana argite daa'immattiin asii fiigaa ol baati baabaa kiyya bira dhaqeetti akkam goona? Kalaas ka ani akka guyyaa mana argannuuti. Inta mana jiradhe mijoon hojii manatti hagaltu. Kalaas amma mana barbaadda tamaam. Kalaas amma mana barbaadan. Asitti akkasuma arruma deemaa kalas. Balaa kan hunda maaf dhaltaati mana Kalas arrumaa yoo isin bulinaa tamaam. Isintu balaa kana hunda dhalee amma Isin qaama nama darajaa Yaati irraa daa'imatti ittiin taphatin haa isin nama guddaadha isa maal taate. Arrumaa yoo isin bulinaa tamaam. Hin bullu kalaas akkam irraa laalta si haa ballattu. Hin bulinaa tamaam. Hoteela bulaa irra tamaam. Yalla kee dafee muslimaa osoo dhufin deemaa. Kalaas birri mas kenni kaa birri as kenni naannoo Anas si kenna birriin si kenna anas Sumayyaa doon machiisin amma uffata si guure foodhu. Deemaa yalla. Du'aan nu deemaa. Jirtu maal gochuu deemta? Mucattiin daddarbii akka huccuu itti cicciruu deemtan yeroo. Arsi daddarbu jira malee arsi daddarbu. Daa'imatti injaa naadhoo isin malee waajjibbi isin jedheen narraa gadi isin jenneen akkatti daddarbiin uffata daa'imatti. Akkatti hin daddarbii beekaa. Suuta akka ammoo akka ciccirtee harkistee deemtani suuta laala akkatti taa'anii habiibtii jedhaatiin fuutee deemtani. As laali taa'anii habiibtii jedhaa suuta akka fuutee deemtani suuta akka maqaa deemtani kaameeraa as laali firaansi sirra darbu jira. Aarte Aminaan aarte Aminaan Aminaan aarte. Waan gaarii ta'e wallah jadiidi fi lamaan. Aarte guddaa Aminaan. Hordoftoota daawwattoota keenyaa firaan keenya kaarraa kana fakkaata Aminaan aartee maraattee aartee kutte Aminaan waan isin hin qabne takka dirqama situ waan akkanaa dalageetii balaa itti buuse. Geejjiba lamarra kijibu. Biraa irra deemee deemee. Akkasii kalaas kaameeraa keenya dhaafanii Aminaan suuta araarsee itti himaa eenyuun akka taate kan inni kan itti jechuudha. Hanga dhumaan wajjin tura assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.